السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كبجمتوتاف جالتمتوني هردفتوني برسيسا ورموابي الحمد لله هن نغكوت نغيني كي هنجال الله هن كبجادا بك جرت مرس نغو دعوتن كي فيديو راكنا كيساتي ابلكيشني اجايبا ابلكيشني هند كيسنو سن فايد ابلكيشني ادا چورا ابلكيشني باي تو فايدا غدا اسنيف كبو وروتا واي فاي فايدمتنيفس وروتا داتا فايدمتنيفس چورا اپين كوني هدو تک سن برباچسا هدو تک سن فايدا چورا اك مسرت مرغارتا چورا فايدا نا اپي كنادا چورا bakka shabakaan sirriitti hojjetu bakka shabakaan sirriitti hojjetu waayifaayi haa ta'u daataa haa ta'u waan feetanuu faayidamaadha jechuudha. Fakkeenyaaf yoo waayifaayi mana keessaa qabaatanis jechuudha waayifaayiin bakka sirriitti dalagu jechuudha bakka humna qabu bakka saffisaan dalagutti isin marraa jechuudha bakka isiniif hima jechuudha isin galee akkasuma warra daataallee jechuudha bakka gartee daataan sirriitti foorjiin agartee sirriitti shabakaan haalaan isiniif dalagu isinitti agarsiisa jechuudha isin galee isiniif hima jechuudha aappiin kun guutumaan guututti. Aappiin kun faayidaa guddaa isiniif qaba jechuudha hunda keessanuu. Baay'ee daawwattotaan kiyyaa gama barumsaatiin darbuun duratti viidiyoo kana laayik godhaadhaa sheerii godhaadhaa laayikii fi sheeriidhaan walaa jajjabeessinuu walaa guddifnuu isiniin jaa egaa gammanumaan haala itti fayyadamaa aappii kanatti isin dabarsa. Baay'ee daawwattotaan kiyya gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawwataa ta'an baga nagaan dhuftan jechaa barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya sabskiraayib gochuun dagatinaadha. Yeroo sabskraabii gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan nama dura akka simbira ga'uuf mallattoo notifikashinii sana kilik godhaadhaa achi booda ool jettoon irra kaayyaadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan raafaa deemu laayik godhaadhaa barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadhaa viidiyoo baay'eetu jira irraa baradhaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaan dabarsaa hanga xumura viidiyoo keessatti obsaan afaana turaan hordofaan isiniin jaa. Hayyee daawwattotaan kiyyaa liinkii aappii kanaadhaa bakka irraa gadi buufattan yookiin bakka irraa daawuloodii godhattan diskiripshin boksii viidiyoo malaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Viidiyoo malaalaa jirtan kana jechuudha diskiripshin boksii jechuun warroota BNF qastii kanarratti yookiin barreeffama irratti yoo kilik gootan liinkii arma jalanii argatu jechuudha. Liinkii arma jalaa argatan kanarratti yeroo tokkoof kilik ni gootu. Hayyee daawwattotaan kiyyaa yeroo liinkicha irratti kilik gootan haala kanaan weebsaayitii kanarra isin fida asirra suuta gadi ni deemtu. Suutumaan gad deemtu. Suutumaan gad deemtu. Gaduma deemtu jechuudha. Gaduma deemtu. Asirratti qalama diimaadhaan kan barraa'e jechuudha. Daawulood kan jedhamu yeroo tokkoof kilik ni gootu. Achi booda haala kanaan alaaxuul pilaastoorra isin fida jechuudha. Aappiin kun osoo kana ani gabbuufadhee waan qabuufuu gabbuusuun irraa hin eegamu isin gadi buufattanii yeroo gabbuufattan ooppiratti kilik ni gootanii. Yeroo ooppiratti kilik gootan haala kanaan isiniif dhufa ookee kilik gootu. Achi booda halluu gootanii xeeyyama kennitaniifi haalli itti fayyadamaa aappii kanaadha baay'ee tokko salphaadha. Asirratti akkuma argaa jirtan jechuudha akkuma asirratti isiniin jedhe aappiin kun warroota daataa fayyadamtan jee isin gargaara warroota waayifaayi illee ni ta'a jechuudha hunduma keessanuu isin fayyada jechuudha. Warri waayifaayi fayyadamtan jechuudha bakka waayifaayi kanarratti dhooftan warri immoo daataa fayyadamtan jechuudha CMS irra dhooftan jechuudha isin galee kan harka mirgaa kanarratti jechuudha. Haala kanaan akkuma asirratti argaa jirtan wanni kun ni deemaa jira jechuudha. Anammoo dhiheenyi kiyya waayifaayiin hin jiru waayifaayi irra jira jechuudha. Amma haalli bakka waayifaayiin saffisaan yookiin sirriitti gartee humna qabu argachuudhaaf jechuudha isin mana keessa yeroo deemtan jechuudha. Silaa akkuma beekamu waayifaayiin tokko mana keessa ta'a jechuudha. Keessattuu jechuudha shamarran keenya jechuudha warroonni mana arabaa dalagdan jechuudha. Bakka waayifaayiin sirriitti dalagu hubachuu dandeessan jechuudha aappii kanaan bakka waayifaayiin kun sirriitti hojjetu jechuudha. Haalli itti hubachuu qabda jechuudha. Asirratti akkuma argaa jirtan wanni kun ni deema jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan kun deemaa jira jechuudha. Amma akkuma silaatti isin hime inni diimaa haala kanaan xiyyi kun kan diimaa kanarratti yoo deebi'e jechuudha gonkumaayyuu waayifaayiin dhadhabaa jechuudha. Ammallee bicaa kanarratti yoo ol deebi'e immoo bicaa kanarratti ol deebi'e ni ugga jechuudha. Sirriitti illee hojjetuu dhabe hanga tokko isin faayida jechuudha. Garuu immoo hurungaadee kanarratti yoo deebi'e jechuudha waayifaayiin suni dhibbaan dhibbatti saffisa qaba jechuudha isin galee mana keessa deemtanii jechuudha bakka xiyyi kun hurungaadee irratti deebi'ee irratti jechuudha bakka sanitti dhibbaan dhibbatti dalaga jechuudha. Warra daataa immoo akkuma asirratti isin jee CMS kanarratti as deemtan jiru harka mirgaa kanarratti haala kanaan deddeemtanii ilaaltan jechuudha. Silaas haala kan jiraatan isin warroon dhiiraa jechuudha hunduu keenyaa haala kan jiraannu bakka shabakaan sirriitti isiniif hojjetu jechuudha sirriitti adda baafachuu dandeessan jechuudha. Yoo haala kanaan bicaa kanarra xiyya kana kaa'e hanga tokko bareedaadha. Isin galee foorjiidha. Mishaadha jechuudha hanga tokko nagaan waan hundi isin ilaalchisuu danda'a jechuudha yoo humnallee dhabe bareedaa jechuudha. Isin galee yoommoo hurungaadee kanarratti deebi'e jechuudha. Hurungaadee immoo wanni kun maal fakkaata?
walumaa galatti isa dheeraa kanarratti yoo deebi'e dhibbaan dhibbatti yaa'anii barsantii dhibbaan dhibba jechuudha guutumaan guututti hojjeta jechuudha isin galee humni saffisa intarneetii isaatis baay'ee tokko bareedaadha bakka gartee inni rungaadeen irra jiru kanarratti yoo teessan jechuudha nagaan sirriitti intarneeta gahaa fayyadamuu dandeessan jechuudha bicaan kunillee baay'ee tokko bareedaadha garuu diimaa kanarratti yoo kan deebi'u taate dadhabaa jechuudha bakka isin jirtan kana daataa ta'e waayifaayi ta'e hundinuu dadhabaa jechuudha waan tokkollee isin ilaalchisu waan humnallee ta'uu tokkollee hin qabu jechuudha isin galee akkanumaan yeroo keessan isinirraa goomala jechuudha bicaa fi rungaadeen kun baay'ee tokko bareedaadha haala kanaan humna intarneeta keessanii jechuudha saffisa intarneeta keessanii aappii kana fayyadamtanii deddeemtanii ilaaluu dandeessanii jechuudha egaa daawwattoon kiyyaa isin galee jeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa barumsa bareedaa karraadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa taatan sabskiraayib gootanii maatii keenya ta'uu dandeessanaadha akkasumas viidiyoo keenya kan namni baay'een argee kan irraa fayyadamu laayik sheer waliif godhaadha barumsa birootiin walitti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.